amma ka asit ilaaltan tun saatiin tuni baay'ee kan huqqatte aannan nuu kennitu aannan baay'ee gadi kanaafuu saatii tana aannan gaarii fi oomisha gaarii akka nuu kennitu nyaata fooyyee nyaata gaarii qopheessuufi akka qabnu yaa'u beekamaadha kanaafuu nyaanni horii bakka iddoo itti qophaa'e iddoo mana qonnaan bulaa adda duree baqqala baay'isaa deemnee tachitti kan laallu ta'a. Hojjetaa misooma baadiyyaa obbo Taganuun Girmaan jedha. Waajjira aanaa Digaluufti ijoo ganda tulluqitte garee misoomaa goobaloleeti deemaa jirra. Akkuma duratti isinii kaa'e mana qonnaan bulaa obbo Baqqalaa Baa'isaa itti argamna. Akkam ooltan obbo Baqqalaa? Nagaa jirtanii? Akkam jirtan? Naguma jirtu? Haaluma beellama keenya sanii hin dhufne meeshaa qopheessitanii mi? Qopheessa hundumaa kun olaanaa qopheessa wanni hundumaa qopheessa. Amma maal hojjechuuf qophooftani? Amma nyaata horii qopheechuudhaan wanni hundaa qopheechine kunoo hunduma isaatu boolla illee qopheechine galabaa illee qopheechine nuuriyaa illee qopheechine bishaan illee qopheechine molososii illee qopheechine. Nyaata horii maqaan isaa maal jedhama maal ka jedhamu qopheessa? Nyaata nuuriyaadhaan qophaa'e galabaa haftee minaayit irraa hafe qophaa'e horiidhaan. Nyaata horii akkamii qopheessuuf qophooftan? Sosidha fi nuuriyaa kan ittiin galaba haftee minaayitiin boolloo keessa awwaallee ittiin qopheessinu awwaaluu fi har'a kunoo qopheessinee kanaaf nyaata horii. Nyaanni horii kun maal nama fayyada? Xiqqimiin isaa horii huqqateef horii huqqate hin furdisa. Lammaffaan moo aannan namaa kenna horiin sun yoo furdate. Horiin duraan aannan litirii 10 ba'u akka litirii 15 akka litirii 20 ba'u hin ba'a hoo kana nyaata. Yana gaarii ta'a. Horii hin furdisa jechuudhaaf kana xiqqimiin isa. Qophiin keessan guyyaa irraa baay'ee kan namatti tolu isa kana hojjechuuf meeshaa nu barbaachisuu fi wanta nu barbaachisu maal maal fa'a? Tokkoffaa waan nu barbaachisu galabaa haftee minaa irraa hafe galabaa kun kuntaala 10 kan ta'u. Lammaffaa nuuriyaa kiiloo 4 molososiin kiiloo 10 kana walitti cammaqneeti bishaan haga 60 haga 80 amma kan qopheessinu kun litirii 60 kanaan walitti basabbasnee asirratti hafneeti boolla kana keessa sharaa hafneeti isa irratti zafazafnee isaan ol keenya. Amma akkuma nutti himtessanitti hojjettaniitoo lafa keessallee yuuriyaa istiroo tiriitimentii kan awwaaltanii nutti agarsiisa. Tole kaa amma hojii harkaanii hojjadhee isinitti agarsiisa. Haa jammaru kunu. Kuni inni kun nuuriyaadha bakka lamatti addaan qoonna akka hojiidhaaf nu. Annasee bishaan bakka lamatti basabbasannuun kiiloo 4 jechuudha kun bakka lamatti addaan qoonna. Bakka lamatti addaan qoonneetti asitti immoo mosololii itti goona baqqaa'isa jechuudha kan nyaata horii kana. Kuni bishaan adiin kun litira 10 kun litira 10 kun immoo litira 20 boorri kun jechuudha. Kun immoo litira 20. Kun litira 30 jechuudha. Kunis litiri 20 kan duraa 10 kunis.
amma kana ega gone amma khurun qaba kuni akka akanat kuramu qaba kunis kuramera anas khurun qaba kuntala kuranan qopese kuni kuntala kudani kuno asitti amoji sait walit naqwafu jammar kecha naqaf kunisi akasuma kunis akasku sota mara barara nimada baron kuntala khana akamale zagazagani kecha namambu isa amma kana ega walinge nye asit gone amma mo kanatti naqannet Ayo, Simadura,
Ayo sinatra hafutu du Malezam Yo manasinabu kantina buti Ayo tiyabontu malta te kavotu Karan kunigoda Kara kanakot Karan kunigoda Kara kanakot amma kana wanna katte ka fakkamne tolchine kana gonef as gubbaran immo shara kana avnet biye kana ran ugufne haga bulti demi tokko techifna shara asfid negasa amma akafa finde kanatti biye uwifna akafa asken nagasa eshi akkanumatti kana hotolchine akkanatti gone tar gurba ana kara gone tolchinet hori nanya to ga baske chabe garita siritu kam sa tolchi tfit biye eshi kana kanat tolchinet walqitte sinet kana khunu akrom se na kanat acho walqitte chabba garana tila garana kanat takana gonet kanat ana tolcha akafa wal kitta to fam bollo kan bishana kasen rabiye kan fages kanama robne kasen kan tolchi wal kitta te kanama tolchi jabe njechu akakana won to kwasirran korre akakilen sinsen akaromne sen kawa ega ka oji narra sitilalle kun baaye kanamatti tolu oji kana tumurtani jirtani yom banam yom immo ka irgabana mebod hori akamitif kenama yom nyatani akamit eshi gafini nagafatte gari wanta efi tokofa guyadi demi tokonduba banam guyadi demi tokonduba baname ankenamu fi hori o kan hukkina qabu fin kenam hori dukum satefi sin kenam immo ankenamu fardafi sin kenam hori alanya tuf kenam qotiyo qotisa
kan fon dalabame gabaratti diyatuf annan kan dabalusa sawo kan ilmatanif anna sirrit dabala isafis inkenama amma simmo debie horima sa jia torba gute inkenamuf jabimo jia torba ologa gute male inkenamuf jalka ashiga ojina rabaye namatti tola kan no agar sistani baye baye galatoma galatoma da isinis galatoma da kan no bar sistanis gata galatamani ani ba isetin immo damsi dabarsu wanna har ojeta o lekan hundu to jetame akka mo gara fundura sit gabaron kenya ittin fayedamani qote bulan hundu akka ittin fayedum barbada damsa kanan dabarsa galanaga nagalchu galatop ashi ka oji arra guya gutu asito jetama o le argitan kana baye kan namatti tolu fi baye gari tawusa hundum tu qonnan bulan argi akka rabaratu damsa kiye dabarsa oji asito jetama o le ya wa unda akuma qonnan bulan addureen kenya ebsanitti nyatori urea astrio treatment kana lafakeessatti awalleto akuma isaan ibsanit tori dibamef kaninken namnetae wantef hala guyadi demi tokkomboda kori kenyaf tikkesine ro tokono kenina kamidu wantef yero duratif harka tokko afrafa urea astro treatment kanafi galaba kenina torbe lamata ratimo arka lamalama galaba biratifi kasitta walle mekanen kenina umarrat gutuman gututti hori dafo kennine wan baratanif baaye jalka halu maqonnan bulan kun wojjetanito hori sanitin itti fayyadama jiran kanat qonnan bulan hundumtu hala kana fayyadameto oso hori sati kennu dande baaye gariya kanuman hundumtu lale akka wojjetan ergaki janan dabarsa galato.